Eenyuun adda wala badiiti. Hello. Kan ji'a sadan. Eenyuti? Ati eenyu? Hello. Jaarsa keetta? Jaarsa keeti? Hara jaarii du'eeti. Kami jaarsi kiyya? Kamiini? Ka biraa qabdaa? Maa anchii naan jettaree maqaa kee hin beektu daraartu naan hin jettu? Maa baate mana? Ani gurtakka deemuu hin danda'u muluma akkuma biiffee bakka mana mana galfattee banuma ta'a jedhisetumaan. Qumba. Na rabsitaayyuu qoysii godhaadha. Hin badeen nama dhuftiyyuuni. Maa dawwalaa oolaa kun namichi. ዋው እችን ዛሬ መብላት አለብኝ። እስካሁን ምንም አልሰራውም። Maal xaara mannee kun namichi? Tamboon namichaa. ቆንጂት አንዴ ስልክ አስደውልልኝ። አንድ ደቂቃ ብቻ ጩይልኝ በእናትሽ። Anatti haasaa jirta moo? ኧረ እሺ ሌላ ሰው አለ ታዲያ እዚህ? Leelaan ta jalbaaba uffattee lixe takka wayiiti? ኢቲቪን dandeessachuudha. ETV maayini? ማለት afaan Amaariffaa. Osoo si ajjeemnaa iyyuu naan jedhanii iyyuu ani nama takka hin beeku akkuma isaan ija muka jedhisee jiru keessa nama laala. Qubeelli qofa dandeessa Yaa? jechuun Oromoo qofa dandeessa. Eeyyan. Dhiifama yeroo tokko mee bilbil na gargaara. Garuu masalaalii siif hin dalagu. Maa moobaayil bilkingii fayyadamuun sirraa fuudhee bilbilachuunis hin jedhani. Hayyee deebiitumaaf naaf deebisi. Qas jedhi gaa dhaabbataatu mirtaami. Ittuu baate haadha dare. Jala cira waa fuuteeni. አዎ አፉቴ። እባክህ ዛሬ ምንም አልሰፋውም። ምንም አልሰራም ታዲያ። የሆነ ነገር ብልጭ ስልክ እጄ ላይ ናት ትነፋለች። ለምን የካልኩሌተር ማሽን አይሆንም? አጨልም። ጣጣ የለውም። ሻዩን ያለ ሹካ ያጨልመዋል። Fidii kaasin ga'u? ተረጋጊ እስቲ መላሴ ላይ ገታን እንጀሩ ጭልሙ ነገር ላይ እንዴ Hodhu bachoo hin lilaayyuu? የተለመደው ቦታ ከተታለ በቃ እዛ ጠብቀኝ። Fidas waan bishaanii haasaa jirtu seetamoo? Arrabsituu hin godhaafi qo'u. Ahaa, edaa kanaaf jaarsa kam naan jette edaa isin jaarsa biraa qabdi? Hodhu kanuma akka adurree hantuute hedduu nan eegin. Edaa kanaaf waa akkana naan jette akka killee bilchaattee isii kaaqu qabamaam. Eenyu wajji qaaqaartaa dhaddi ardii kan lafa si nyaata hin bade qabamte hadhama akka killee bilchaattee akkana si kaaqaa. Osoo boolla sin kaa'u ulee mana hadhee boolla sin kaa'e abbaan muti dhaabataa dhufe kan hin qaddaf qaddaf dhiiroo hojii dhaabataa dhufe kan hin qaddaf amma itti taree kan hin qaddaf. Maali maali? Eenyu koliin dhaabataa dhufe kan hin odoo ulee kana dhahee boolla sin Lakkee maa miti abbaa daraartuu ilma mucaawituu iyyuu silkii na kenni hin dawwaladhaan jedheetiin narraa fuudhe malee waan takkaayyuu miti. Ummaa inni illee sirgi Ebaade abbaa daraartuu gurbatti reef lixxe tana suna nyaate ebaadee salphadhe. Bada cillimu hatta shawwadamtaa. Beena amma kana darsanii. Maatu sana shawwadan malee waa beekaatti Amma kennu. kana darsanii. Beena amma kaafuuna. ስንት ታወጣለች ይቺ? Badara ila kunooti ila kunooti. Kana Ee tana ila kunoo leebaan tun isiin. kanaani Ee tana ila kunoo. leebaa fixii silkii fuut hanni kun obbootee si gaa fusha. እኔ ነው ሌባ እኔ ነው ሌባ። Hin qaxxii akka waan nama jirtu. Nantee jaartii akkana dhabdaa. ምን ልትሆን ነው ታዲያ አንተ? Ebaade abbaa daraartuu ilkaan takkitti narratti namni. Eebannee wanta qallee irratti namni banna. Atta taaree amma abbaa daraartuu. Maal taateetu hin jedhu. Abbee abbee maal taatan? Mucaa maaliif beeka ganama nu kadarii nutti jennee adaliin nutti jee ila amma ila ilkaan takka irra jiru ana rabbi na oolche godhe mucaan nana ila waan wallaalee amma ilkaan takka irra jiru gurriyaa wayii dhufeen as keessa dha'ee anallee sana na oolche. Amshira rakkoo qabu kun hin deebi'a bakka. Ilkaan waan badhaa jiru seeta gurrayyeetti waan baay'ee Furmaanni jiru Ismaa'il Dental Clinic yoo fiddan qofa yookiin immoo Ismaa'il Specialist Dental Center kan yoo fiddan ka duraa caalaa deebisanii dhaabuu fi danda'an uummata akka rakkoo hin jiru. Eessa argaman takka nan qo'ima jira Ismaa'il Dental Clinic jedhu. Teessoo yookiin adaraashaa isaanii Boolee Ruwaandaadha. Yaala ilkaaniif barbaachisu hundaa Ismaa'il Dental Clinic qofa bira argattan. Yoo barbaaddan lakkoofsa bilbilaa isaanii 0904222324. Abetti finnoo furmaan isaa maali? Humnallee akka kennuuf osoo miriindaa obaaftanii immoo baay'ee namatti tola. Qoy anuu dur miriindaa naa bite dheen anaa xiqqoo na dhukkubaa bituun ooltu. Obaasaa rakkoon qabu. Kinoo bittee. Homaan jedhu akka birindaa kana dhuge yaala na fidaa. Ismaa'il Dental Clinic na fidaa amma. Homaan jedhu garuu akka birindaa kana dhuge.